Hardhas gaaddidduu kuullee wajjin jiraadha. Ashama harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, kun qophii waarii jaalalaa galgala yeroo hundumaa sa'aatii kanarratti Gadaa Diijitaal Miidiyaadhaan isinii dhiyaatu. Qophii kana qindeessuun kan isinii dhiyeessu ani Mootii Gammachuuti. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa keenya. Kuullee wajjin dhaladhee kan guddadhe Oromiyaa dachee magariituu fi badhaatuu magaalaa Adaamaatti. Iddoon dhaloota koo garuu aanaa Fantaalleeti. Kutaa 12 xumuree qabxii gaarii galmeessee yeroo gara Yuunivarsiitii Adaamaa imalu Kuulleen barattuu waggaa lammaffaa muummee yookiin dipaartimeentii siivil injiineriiti. Of maqaa koo himachuu waan dagadheef dhiifama isiniin jechaa, maqaan koo Guyyoo Waariyoo naan jedhu. Barnoota koo eegalee torbaan 3 lakkoofsiseen jira. Kuulleen akkuma maqaa ishee ilkaan ishee kaarruu sanaan kuulamtee mimmidhaagdee naafoo yeroo deddeemtu qalbii koo ji'a miti sekendii keessatti fuutee doormittiin galtee jirti. Anis kutaa barnootaa yeroo deemu gara doormii isaanii ilaaluu barnootaa fi barsiifata godhee jira. Kana garuu isheen hin beektu. Naa mana midhaagginni ishee gurra guddaa itti horuufii miti. Addeenni qaama ishee akka aduu birratti balaqqeessa. Midhaagginna ishee irraa haasa'ee waan isin hin xumurreefi seenaa koo isa dhugaa isa na miidhe hanga hadhaas gaaddidduun kuullee akka na wajjin jiraatuuf sababa ta'e isiniif seenessa. Silas miidhama koo kana manni murtii adabbii yakkamtoota jaalalleewwanii osoo jiraatee garasitti malee kuullee gatii harka ishee akka argattuuf hawwii koo yeroo hundumaati. Maal godhure, jaalala waan ta'eef tokko jaalatee tokko hin jaalatamu. Lamaanus wal jaalatanii taateen gargar isii baafte. Kiyya kun ammoo dinqiidhuma kanneen irraas waan adda jechisiisu qaba. Galgalas yeroo rafu ani gaaddidduu kuullee hammadhee rafaan ture. Kana dhugoomsuuf lafti haa bari'u eeggadhaa ture. Lafti yeroo bari'u sa'aan 2 guutee jira. Miidhamni jaalala koo gaaddidduu kuullee fuudhee na bira bulchee jira. An garuu isa gaaddidduu abjuutiin naan taphatu kana yoo dhugoomse hoo jedhee guyyaa kana murteeffadhe. Guyyaa kana barattoonni hundumtuu kaan wayaa miicataa, kaan ammoo iddoo bashannanaa deema, kaan ammoo iddoo kubbaa miilanitti jireenya isaa bohaartiin dabarsa. An guyyaa kana ammoo kuullee dubbisuudhaaf murteeffadhe. Guyyaan kun anaaf guyyaa gammachuu ture. Adeemsa mooraa Adaamaa Yuunivarsiitii keessa asiif achi jejjedhee haala qilleensaatiinis wal baraa dhufeera. Hiriyyootas horadheera. Imala barnoota koo harka mirgaan qabadhee kuullee qalbiin hawwaa jiru dubbisuuf kan murteesse guyyaa kana ture. Guyyaan sanbata guddaa yookiin dilbataadha. Miilli koo deemsaaf ariifateera. Lafti bari'ee yeroo sa'aan 2 guutu rifeensa koo goofaree filee, ilkaan koo rigaa uumamaatiin qulqulleeffadhee, uffata koos kan baay'ee narraa bareedu filadhee uffachuudhaan gara doormii kuullee imaluu eegale. Yeroo kana isiin hirribaa ni kaatii hin kaanee wannan beeku hin jiru. Yeroo kana immoo sa'aan gara 3 deemu jira. Daqiiqaa 15 qofa tafa. Akkuma uffata koo jijjiiradhee ka'een miilli koo gara doormii kuullee na geessite. Fuuldura doormii isaanii dhaabbadhee bahiinsa balbalaa irratti ishee eega. Shamarran ba'anii kaan ciree nyaatanii kaan ammoo uffatas miicachuudhaaf wal keessa deddeebi'u. Ijaan ishii barbaaduu eegale. Iddoo dhaabbadhee jiru osoo bitaaf mirga ilaaluu sa'aatiin narraa deeme. Daqiiqaa muraasa booda ijji koo waa arguu eegale. Hin amanne. Dafee itti dhiyaachuudhaaf onnis hin horanne. Ishee kuulleenis midhaaggina qabdu irratti midhaaggina dabaltee jirti. Gara kootti fuulleen qajeelte. Anis yeroo kana wal diddaa sammuu kootiin dhiphadhee jira. Akkamitti dubbisaa, yoo dubbise ammoo maal jedhaa waan jedhutu na dhiphisa. Fuulleen na bira geessee na bira darbuuf jette. Yeroo kana ammoo wal diddaan sammuu baay'ee natti cimee jira. Maal jedhee dubbisa? Akkamitti dubbisa kan jedhu baay'ee na dhiphise. Harkaan qabuu, lakki hin qabini, maqaa ishee yaam kan naan jedhu sammuu gama tokkooti. Sammuun gama tokkoo osoo hin dubbisne, osoo biraa deemnee salphina sitti dhufuuf jiru itti gaafatamummaa Tokko fudhachuu hin dandeessu naan jedha. Wal diddaa sammuu kanaan osoo miidhamaa jiru dubbisuun murteessa. Akkana jedheen. Kuullee takka ammas deebi'ee kuullee yeroo kuullee jedhee isa sadaffaa kuullee jedhuun ofirra mil'attee ana yaamte naan jette. Akkuma kuulleen ofirra mil'attee ana yaamte jetteeni dhaabbiin istaayilii koo baay'ee jijjiirame baay'ees gammade. Hafuura takka baafadhe ee natu si yaame jedheen. Na beektaa jettee deebii ulfaataa natti deebiste. Tarii sin beeku garuu hardhuma si baruu barbaada. Ganamaan akkamitti hanga kana hunda na oggitee na dubbisuudhaaf hamilee horatte naan jette. Mucayyoon haasawaan xiqqoo haasa'aa jiru dheeressuu barbaaddi jedhee xiqqoo akka waan qaana'u ta'ee ijaan lafa tuqe kokkolfaana bira darbitee deemte. Kullee jedhee ammas faana deeme. Yeroo kana isheenis sissiqattee maal obboleessoo waan haasoftu natti himi kaa. Maaliif akkana yaamte natti himi an garuu si beekaa hin jiru naan jette. Kun iddoo barnootaati malee iddoo haasawa akkanaatii miti. Kanaafuu haasawaaf iddoo filadhuu naan jette. Yeroo kana baay'ee hamileen koo bu'e. Garuu abdii hin kutanne. Faana deemaan ture. Isheenis ilaa obboleessoo ati barataa mitii? Nama nan beekne wajjin dhaabadhee haasa'uudhaaf fedhii hin qabu. Dhiifama. Hardhaaf si dubbisuu hin danda'u. Tarii waan natti himuu barbaadde guyyaa biraa taasifadhu naan jette. Yeroo kana baay'ee rifadhe. Ammas abdii hin kutanne. Yeroo sadaffaadhaaf itti dhiyaadhe kuullee jedheen ofirra deebitee amma obsa na fixachiiftee jirta. Ani nama akka keetii kana wajjin dhaabbadhee haasa'uudhaaf yeroo hin qabu. Yoo sitti mani siif hin galu. Kanaafuu na biraa deemi obboleessa koo. Anis gara iddoo beellama koo deemaan jira. Daqiiqaa lamaan tokko osoo naaf eeyyamte si wajjin dubbachuun barbaadaa jedhee. Daqiiqaa tokkoof miti sekendii takkaafuu si wajjin haasa'uun barbaadu naan jettee na bira darbite. Yeroo kana hamileen koo bu'ee of duuba deebi'uuf dirqame. Egaa carraa sadii yaalee inni arfaffaa waan biraa qabatee waan natti dhufuuf jedhee abdii kutadhe. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jaalalli kuullee fi guyyoo maal ta'inna laata? Kutaa lammaffaa isaa qabannee isinii dhiyaanna. Hanga ammaatti waan nu dhageeffattaniif baay'ee galatoomaa isiniin jenna.